jirtu maatiiwwan Taaddeetuu kan biyya keessaaf haala teessanii barnoota keenya hordoftan, barnoota keenya yeroo darbee keessatti gaaffii waa'ee sirna tuqaalee ka jedhu waliin hojjennee turre. Maarree barnoota yeroo darbee irraatii akka barnoota guddaa argattan abdii guddaan qaba. Ammallee warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatan maatii qofa ta'uu osoo hin taane barnoota nuti isiniif qoonnu kana haayataan akka hordoftan gamanumaan dhaamsa isiniif dabarsinaa. Har'allee gaaffii waa'ee sirna tuqaalee ka jedhu isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Maarree gaaffiin har'a isin gaafadhu irratti warri maatii keenya taatanii viidiyoowwan darban irratti waa'ee sirna tuqaalee tokkoosaa isiniif hojjedheen jira, tuqaa kaasee jechuudha. Kanaaf warri viidiyoo kana hordoftanii har'ammoo gaaffii gaafatamtan kanaaf akkaataa barnoota viidiyocharraa argattaniin gaaffii isin gaafadhu kana koomentii jalatti deebiisaa nuuf katabaa. Gamanumaan dhaamsa keenyaa har'allee gaaffiima sirna tuqaalee waa'ee sirna tuqaalee ilaallatu isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Kanaaf mata dureen keenya har'aa gaaffii waa'ee sirna tuqaalee ka jedhudha jechuudha. Gaaffiiwwan kana eessa keessaa ba'anii viidiyoowwan yeroo darbe isinii hojjedhe, kana jechuun sirna tuqaalee viidiyoo hedduu isiniif hojjedheen jira. Viidiyoowwan hojjedhe sirnarraatii barnoota guddaa akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Akkasumas immoo warra hin hubanneef gaaffiin kun gadi fageenyaan akka waa'ee sirna tuqaalee beektaniif isin gargaaraa. Maarree gaaffii gaafatamtan koomentii jalatti nuuf katabaan gamanumaan dhaamsa keenyaa. Warra dubbisuu hin dandeenyeef mata dureen kunii gaaffii waa'ee sirna tuqaalee jedha. Gaaffii waa'ee sirna tuqaalee jedha. Kallattumaan gara gaaffii keenyaa. Gaaffii tokkoffaan akkas jedha. Himni tokko guutummaatti xumuramuun isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qabaa? Irran deebi'aa. Himni tokko guutummaatti xumuramuun isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qabaa? A. Mallattoo gaaffii. B. Tuqaa. C. Qoodduu. D. Mallattoo raajeffannoo. Irran deebi'aa. Himni tokko guutummaatti xumuramuun isaa yoo ibsamu maaltu? Irran isiniif deebi'aa. Himni tokko guutummaatti xumuramuu isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qabaa? A. Mallattoo gaaffii. B. Tuqaa. C. Qoodduu. D. Mallattoo raajeffannoo. Mallattoo gaaffii ka jedhu kunootii jechuudha. Tuqaa ka jedhu kunoo ishee as keessatti barrooftee jirtu jechuudha. Qoodduu ka jedhu kunoo ishee as keessatti argamtu jechuudha. Mallattoo raajeffannoo ka jedhu immoo kunoo mallattoon isaa kana fakkaata. Kanaaf gaaffii gaafatamtaniif viidiyoowwan yeroo darbe hojjedhe irratti akkaataa hubattanitti gaaffii gaafatamtaniif yoo deebiin haatee A, yoo baatee B, yoo caatee C, yoo daatee D jedhaatii koomentii jalatti nuuf barreessaa isiniin jenna. Akkas jedha. Gaaffii gaafachuuf mallattoo kam fayyadamnaa? Irran deebi'aa. Gaaffii gaafachuuf mallattoo kam fayyadamnaa? A. Mallattoo raajeffannoo. B. Tuqlamee. C. Mallattoo gaaffii. D. Buufata xiqqaa. Irran isinii deebi'aa. Gaaffii gaafachuuf mallattoo kam fayyadamnaa? A. Mallattoo raajeffannoo. B. Tuqlamee. C. Mallattoo gaaffii. D. Buufata xiqqaa. Egaa gaaffii gaafatamtan kanaaf yoo aatee A, yoo baatee B, yoo caatee C, yoo daatee D
deebiisaa tokko keessaa filadhaatii filannoowwan kana keessaa koomentii jalatti nuuf katabaa isiniin jennaa. Yoo mallattoo irraa jeffannu kunoo akkuma isiniin jedhe kana fakkaataa. Tuqlamee ka jedhu immoo kunoo ishee kanadha. Kanas faayidaasaa hojjedheen jira. Mallattoo gaaffii kanas faayidaasaa hojjedheen jira. Buufata xiqqaa kanas mallattoonsaa kana fakkaataa. Kanaaf gaaffii kanaaf deebii kan ta'u akkaataa viidiyoo isinii hojjedhee irratti barnoota argattanii deebiisaa kan hin ta'a jettanii yaaddan koomentii jalatti nuuf barreessaa isiniin jenna. Gaaffii sadaffaan akkas jedha. Jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti addaan baasuuf maaltu tajaajilaa? Irran deebi'aa. Jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti addaan baasuuf maaltu tajaajilaa? A. Qoodduu B. Tuqaa C. Mallattoo gaaffii D. Tuqlamee. Irran deebi'aa. Jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti addaan baasuuf maaltu tajaajilaa? A. Qoodduu B. Tuqaa C. Mallattoo gaaffii D. Tuqlamee. Egaa gaaffii kanaaf kan deebii ta'uu akkaataa viidiyoo keenyarraa barnoota argattaniin deebiinsaa kana ta'a jedhaatii gaaffii gaafatamtaniif A yoo ta'e A, B yoo ta'e B, C yoo ta'e C, D yoo ta'e D koomentii jalatti nuuf barreessaa isiniin jenna. Gaaffii arfaffaan akkas jedha. Yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu galaa? Irran deebi'aa. Yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu galaa? A. Tuqlamee B. Mallattoo gaaffii C. Qoodduu D. Tuqaa. Irran deebi'aa. Yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu galaa? A. Tuqlamee B. Mallattoo gaaffii C. Qoodduu D. Tuqaa. Kanaaf gaaffii gaafatamtaniif deebiin isaa yoo A ta'e A, yoo B ta'e B, yoo C ta'e C, yoo D ta'e D akkaataa hubattaniin koomentii jalatti nuuf katabaa isiniin jennaa. Gaaffii shanaffaan akkas jedha. Dinqisiifannaa, gadda yookiin gammachuu ibsuuf mallattoo isa kamtu fayyadaa? Irran deebi'aa. Dinqisiifannaa, gadda yookiin gammachuu ibsuuf mallattoo isa kamtu fayyadaa? A. Tuqaa B. Qoodduu C. Mallattoo raajeffannoo D. Tuqlamee. Irran deebi'aa. Dinqisiifannaa, gadda yookiin gammachuu ibsuuf mallattoo isa kamtu fayyadaa? A. Tuqaa B. Qoodduu C. Mallattoo raajeffannoo D. Tuqlamee. Egaa gaaffii gaafatamtaniif filannoowwan kana keessaa deebii kan ta'a jettanii yaaddan koomentii jalatti nuuf barreessaa. Nu barreessaan gamanumaan dhaamsa keenyaa. Egaa barnoonni keenyarraa gaaffiiwwan waa'ee sirna tuqaalee kan jedhuuf gaaffii 5 isiniif baaseen jira. Kanaaf gaaffii 5 kana keessaa deebii kan ta'a jettan koomentii jalatti nu barreessaan gamanumaan dhaamsa keenyaa. Viidiyoo itti aanuun ibsa walii fi deebii isaa waliin qabadhee isiniif dhiyaadhaa. Warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo warri karaalee onlaayinii barachuu barbaadaniif lakkoofsa bilbilaa asii gadiin nu quunnamuu dandeessu. Viidiyoo walitti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Ammallee yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna.